Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon ni amanna. Ameen. Kabajamoota, jaalatamoota maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyoo isiniin kan jaallatu hordoftoonni chaanalii keenyaa Wangeeltuu fi biyya keenya Itoophiyaa, biyya keenya alaa kutaa biyyoota garaagaraatti argamtan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii lafaaf bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa. Baga ayyaanota guyyaa har'aa kabajamee yaadatamee ooluutiin geessan baga wajjumaanuu geenye. Eegumsi ergamootaa araarsummaan haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maaramii dhiifamni gooftaa keenya hunda keenya duukaa haa ta'u. Guyyaa har'aa kana koorsii keenya walitti fufiinsaa waa'ee kadhannaa kutaa salgaffaa walitti ni barannaa. Mata dureen barnoota keenya guyyaa har'aa kuni kiristaanni sa'aatiiwwan kadhannaa torban irratti yaa abbaa keenyaa kan jedhu akka kadhatu maaliif ajajamee jedha. Kiristaanni tokko guyyaatti yeroo torba kadhachuu qaba. Isaan kana keessaa ammoo sa'aatiiwwan kadhannaa torban kana keessatti kiristaanni tokko yaa abbaa keenyaa kan jedhu kadhannaa kadhachuun dirqama isaa ta'a jedha. Isa kana ammoo maaliitiif ajajamee kan jedhu walumaatiin ilaallaa. Anaaf dubbattii afaanii isin immoo qooqattiin dhageessan gurrattiin qalbeeffattan. Gooftaan keenya anaafis isiniifis haa kennu. Baga geessan guyyaa har'aatiin jechuun barbaada. Miseensi chaanaalii keenyaa, hordoftoonni chaanaalii keenyaa haaraa taatan sabiskiraayibii gochuu, warreen immoo miseensa taatanii jirtan laayikii fi sheerii walii dabarsuu hin dagatinaa jechuun barbaada. Kallattumaan gara barnoota keenya guyyaa har'aatti deemna jechaadha. Egaa kutaan salgaffaan kiristaanni tokko sa'aatiiwwan kadhannaa torban keessatti akka kadhatuuf maaliif yaa abbaa keenyaa jedhee akka kadhatuudhaaf maaliif ajajamee kan jedhu maalidha sababni isaa kan jedhu waliin ni ilaalla. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti yoo nu hordoftan barnoota garaagaraa barnoota ergaa baay'ee qaban dhaggeeffachuu fi barachuu dandeessu jechaadha. Egaa gooftaan keenya qorichi keenya uumaan keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 6:9 fi wangeela Luqaas boqonnaa 1:42 irratti Ante Muuse soobet tsalliyu jechuudhaan kaa'ee jira. Kana jechuun yemmuu kadhattan isinis immoo yemmuu kadhattan yaa abbaa keenyaa samiirra kan jiraattu jedhaatii kadhadhaa jechuudhaan gooftaan keenya uumaan keenya Iyyasuus Kiristoos kadhannaa kana bartoota isaa duuka bu'oota isaa barsiisee yookiin immoo gorsee ture jedha. Egaa maatiiwwan Waaqayyoo manni kiristaanaa kana sababeeffachuudhaan kana bu'uura godhachuudhaan sababa kanarraatii kan ka'e yeroo kadhannaa maqaa eenyu waamee kadhachuu akka qabu, maal jedhee akkamitti akka kadhachuu qabuu fi yeroo sa'aatii kam kadhachuu akka qabu bal'inaatiin ifaan taa'ee jira jechaadha. Bu'uurri isaa tokko tokkoon isaa kiristaanni tokko tokkoon isaanii kan danda'an sa'aatii 24 keessatti yaa abbaa keenyaa jechuudhaan kadhachuun isaa irra jiraa jedha. Kana gaafa jennu kana raawwachuudhaaf yookiin immoo kana taasisuudhaaf garuu guyyaan tokko sa'aatii 12 qaba. Guyyaan tokko sa'aatii 12 keessatti immoo yeroo torba kiristaanni tokko kadhachuun yaa abbaa keenyaa jedhee isa yaadachuun barbaachisaa jedha. Isa kanas sa'aatii yeroo 24 keessatti kadhachuun isa gubbaarra jira jechaadha. Yeroo kamillee Waaqayyoon yaadachuudhaan galateeffachuudhaan kiristaanni kadhachuu qaba. Malee foon kan uffate hundumaa foon uffataa kan ta'e ilmi namaa yaa abbaa keenyaa kan jedhu gargar kutuu kan hin qabnee fi yeroo yeroodhaan kadhachuu akka qabu dirqama kiristaana tokkooti jedha. Sa'aatii 24 keessatti immoo kadhannaan kadhannu jalqabas kan ta'u xumuras kan ta'u mallattoo fannoo gooftaa keenya irraa kaasnee yemmuu kadhannu bu'uurri yookiin immoo jalqabni kadhannaa hundumaa
kadhannaa yeroo hundaa jalqaba yaabbaa keenyaa kan jedhudha. Batalay yaabbaa keenyaa kan jennu kun jalqaba kadhannaa irratti kan argamu, xumura kadhannaa irrattis kan argamu, wangeela keessas kan jiru jechaadha. Isa kanaatiif egaa kiristaanonni amantiitti cimuudhaan waan isaanitti dhufu, qorumsa dhufu hunduma kana mo'achuuf, injifachuudhaaf kadhannaa kadhachuun dirqama kiristaanaati jedha. Inni biraan sadarkaa saditti kan qoodaman kiristaanonni, kiristaanota jalqabaa, kiristaanota giddugaleessaa fi kiristaanota sadarkaa bilchina yookiin immoo amantaa irra ga'an. kadhannaan kun sadarkaa sadiin kadhatama. ጀማሪያን ክርስቲያናት፣ ማዕከላንና ወጣኒያን ክርስቲያኖታ ጀልቀባ፣ ክርስቲያኖታ giddugaleessaa fi kiristaanota ba'an yookiin immoo addunyaa keessaa ba'an kadhannaan isaaniillee garaagarummaa ni qabaa jedha. Jalqaba irratti kadhannaa warreen ba'anii yookiin immoo kiristoosiif adda ba'anii addunyaa keessaa gargar ba'anii sa'aatiiwwan guutuu hojii isaan qaban, hojii qonnaa, hojii daldalaa, hojii barumsaa miti kan isaan qaban kiristoosiif adda ba'a waan ta'eedhaaf yeroo hundumaa waa'ee kiristoosii fi waa'ee waaqummaa isaa yaadachuudhaan kan isaan kadhatanidha. Inni jalqabaa giddu galeessa warri ta'an immoo ga'umsa kiristaanummaa irratti warra dursaas kan caalan giddu galeessatti kan argamanidha. Inni sadaffaan immoo waa'ee namootaa guyyaatti yeroo 7 akka kadhatan yookiin immoo kiristaanonni guyyaatti yeroo 7 akka kadhatan beektonni mana amantaa abbooliin keenya qannoonaa yookiin immoo seera ittiin bulmaataa hojjetaniiru jedha. Inni biraan sa'aatii 24 keessatti illee galateeffachuu laphee waaqayyoo kan jedhame qulqullichi Daawit waa'ee kadhannaa irratti akkana jedha. ዘልፈ ባርኮ ለእግዚአብሔር በኩሉ ጊዜ ወዘርፈ ስብሐቲሁ ውስጥ አፍዌ ፋሩ ደሚ ለመለኮፍሳ tokko kaasnee gaafa ilaallu kana jechuun ዘልፈ ባርኮ ለእግዚአብሔር በኩሉ ጊዜ ወዘልፈ ስብሐት ውስጥ አፍዌ jechuudhaan kana jechuun hul ጊዜ እባርካለሁ yeroo hundumaa sin galateeffadha gaafa kana jedhu ganama galgala guyyaa waaree booda waaree dura otoo hin jedhin halkani guyyaa otoo hin jedhin yeroo hundumaan sin eebbisa yookiin immoo እባርካለሁ ሁልጊዜ እባርካለሁ ምስጋናም ዘወትር በአፌ ነው galanni kee yeroo hundumaa afaan koo keessadha sa'aatii 24 kana keessatti waan biraallee of abbaa keenya jechuun dirqama keenya ta'a. Inni biraan faaruu 44 lakkoofsa tokko kaasne yookiin immoo cuftuu keetta 45 keessatti ኩሉ አሚር ይባርከክ ወይሰብሐከ ለስምከ ለዓለም በየቀኑ ሁሉ እባርካለሁ guyyaa guutuu yeroo hundumaa sin eebbisa maqaa kees immoo addunyaadhaaf galata kees immoo nan dubbadha jechuudhaan ኩሉ አሚር ይባርከክ ወይሰብሐከ ለስምከ ለዓለም በየቀኑ ሁሉ እባርካለሁ ስምህንም ደግሞ ለዘላለም ዓለም አመሰግናለሁ በማለት ነቢዩ ዳዊት ሁልጊዜ ሰዓቶች ቀኖችና ወራቶች ሳይወስኑ እግዚአብሔር አምላካችን ማመስገን እንደሚገባ በግልጽ አስተምሮናል። waaqayyoon sa'aatii hundumaa yeroo hundumaa galateeffachuuf galata galchuu akka qabnu qulqullichi Daawit nutti himaa jechaadha. Inni biraan kiristaanii tokko maaliif kadhachuu akka qabu kan jedhu immoo itti aanu maaliif ለምን አንድ ክርስቲያን ለምን መጸለይ እንደሚገባ eenyuuf kadhachuu qaba kiristaanii tokko mee walumaan haalaallu laphee waaqayyoo kan ta'e ammas qulqullichi Daawit keessumaa faaruusaa 56 gubbaa irratti በማለዳ እነሳለሁ በአንተም አምናለሁ ብሎ እንደተናገረው ገነመ በሪ ኦቦሮ ነን ከአ ሲኒስ ነን አመና jedhe qulqullichi Daawit gaafa dubbatu kanaaf kiristaanni tokko nyaachuudhaan dura kadhachuu qabaa. Nyaata irratti kadhatame kanas immoo nyaachuuf kadhachuun dirqama isaa ta'a.
akkana jechuudhaan nyaata dura kadhachuu qabaa, nyaata booda galateeffachuu qabaa jechaadha. Waaqayyootiin nyaata sana akka eebbisuuf nyaataa booda immoo kan itti kadhanne sun sababni isaa Waaqayyoon kan nyaanne sana nyaata sana kan fayyaa kan nagaa akka nu taasisuudhaaf keessumaa galata abbaa galata ilmaa sibaat la'aab sibaat la'oollee nyaannee booda nyaataan dura yaa abbaa keenyaa erga nyaanneen booda immoo galata abbaa galata ilmaa galata hafuura qulqulluu nyaata kana kan nu laate xoofoo kana kan nu obaase Waaqayyoof galanni haa ta'u jechuudhaan Waaqayyootiin galateeffanna. Kadhannaa kanas yommuu kadhannu luboonni uummata waliin walirraa fuudhuudhaan kan isaan kadhatan. Kadhannaa galataa kadhataa kan maaddii la'aab ህዝቡን ካህኑም በመቀባበል ይጸልያሉ። ኡመንስ ሉቦንስ ወልደካ ፉዳኒ ገለታ ስባት ለአብ ስባት ለወልድ ገለታ አባ ገለታ ኢልማ ገለታ ፍረ ቁልቁሉ ከንጀሩ ከኒ ከለቱ ጀዳ እንብራን በከ ሁንዱማት ማዲ ዱንፋ ረትስ ከንታን ዮታን ኛቹን ዱረ ዋቀዮን ገለቴፈቹ ኛተኒ ረገለ ካኒም ቦደሞ ገለተ ዋቀ ገልቸቹን ኑረ ጅራ ጀዳ እንብራን ቁልቁልች ጳውሎስ ሰበ ወረ ኡመተ ኤፌሶኒቲን ነሞኒ yeroo gaggeessanitti Kaxiroosii fi gara Isiyaa yeroo deemanitti akka inni kadhate kiristaani tokko karaa eegaruudhaan dura qulqullichi Phaawulos kiristaanonni yeroo sana turan biyya Xiroos irraatii gara Efesoon deemuudhaaf jalqaba karaa kadhatanii jedha. Maatiiwwan Waaqayyoo kiristaanni yoom kadhachuu qaba jenneetu ilaalaa jirraa. Tokko gaafa manaa baanu, tokko gaafa nyaannu, tokko immoo karaa gaafa eegaluudhaaf kaanu. Inni biraan otoo hojii tokko hin eegaliin kadhachuudhaaf yeroo karaa deemnus kadhachuun dirqama ta'a. Inni biraan immoo gidiraa yookiin immoo dhiphina ofirraa fageessuudhaaf kadhannaan kiristaanii tokko kadhachuun isa barbaachisa. Isa kanas immoo bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya jedha. Inni jalqabaa kiristaanni tokko waa'ee mataa isaa rakkoo mataa isaa kan inni kadhatudha. Inni biraan immoo qulqullichi duukaa bu'aa Waaqayyoo kan ta'e qulqullichi Phaawulos ከእናንተ እንደ ሰው መከራ ያለው ቢሆን ይጸልይ isin keessaa dhiphina kan qabu rakkoo kan qabu gidiraan kan irra qaqqabe yoo jiraate inni yaa kadhatu jedha. Akkuma kana Yaaqoob boqonnaa 5:13 gubbaa irratti dhiphinaaf kadhachuun Waaqayyoon ajajeeraa jechaadha. Inni biraan qulqullichi Phaawulos Yoonaas daqiiqaa 3 yeroo dhiphinaa sana kadhatee fayyeeraa jedha. Uummata Nanawwees badii jalaatii oolcheera. Gooftaan keenyas guyyaa inni dhiphinaaf rakkina itti simate sana halkanittii sana dhiphina kanas kadhannaa inni kadhatee akkuma nu barsiise yeroo dhiphinni yookiin immoo makaraa yookiin immoo gidiraan nurra ga'u kadhachuun nurra jiraa jechaadha. Inni biraan kadhannaan lammaffaa immoo waa'ee hiriyoota keenyaa yookiin immoo baalinjaraa kan jennudha jedha. Kadhannaan kunis ragaa akka ta'uudhaaf qulqullichi Phexros duukaa bu'aan Waaqayyoo qulqullichi Phexros akkuma dubbate yeroo hidhamee turetti mana kiristaanaatiif manni kiristaanaa akka isaaf kadhattu turee jedha. Hojii ergamootaa boqonnaa 12:5 irratti ibsameera. Manni kiristaanaa isaaf akka kadhattu illee qulqullichi Phaawulos Phexros gaafateera jedha. Inni biraan immoo duukaa bu'aa Waaqayyoo kan ta'e qulqullichi Phaawulos akkan fayyuudhaaf waa'ee koo kadhadhaa jedha. Edin zand silanee ጸልዩ egaa kadhannaan illee wal gargaaru namni qarshiidhaan yaadaatiin humna qabuutiin beekumsa qabuutiin wal gargaara. Egaa akkuma kana kadhannaadhaanis wal gargaaruun barbaachisaa ta'uusaa qulqullichi Phaawulos dubbateera Efesoon boqonnaa 6:19 gubbaa irratti. Waa'ee koos kadhadhaa jechuudhaan irra caalaa waa'ee mana kiristaanaas kadhadhaa jechuudhaan barsiisaa tureeraa jedha. Inni itti aanu waa'ee badii ofiitiif kan kadhatamu የንስሐ ጸሎት yookiin immoo kadhannaa gaabbiidha.
Museen Arooniin Fiinaas lubichaan akka ta'anis waa'ee ummatichaa kadhatee jedha. Museen Aroonii fi Fiinaas lubichi waan ta'eedhaaf waa'ee ummataa ni kadhata ture. Uummannis immoo biyyaaf ni kadhatu ture jedha. Biyyaaf kadhachuun barbaachisaadha. Keessumaa sa'aatii kanatti waa'een kadhannaa biyyaa barbaachisaadha. Inni itti aanu immoo macaafni tokko kan inni hin dhorkine eeyyama kan itti raawwatamtu kadhannaadha. Lijuun እንደ መሻት ጥበብንም እንደ መሻት ilma barbaaduun ogummaa akka barbaadu jechuudha. ሳሙኤልን እንዳገኘች እንደገና ጸሎት በወለደችም ጊዜ እግዚአብሔርን አመሰገነች። ሐናን yeroo daa'ima Saamu'eelin wareega yookiin immoo wareega wareegdee argattetti Waaqayyoon galateeffattee jedha. Inni biraan tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 2 irratti kana ni ilaalla. Ogummaa kan dhabe yoo jiraate otoo hin shakkiin bal'inaatiin kan namaa kennu gara Waaqayyootti haa kadhatu. Innis immoo kan kadhate hundumaa ni kennaafi jedha. Waaqayyoon dhuguma waan kadhanne hundumaa nuuf laata nun dhowwatu. Gooftaan keenyas kadhannaan kan isa galateeffannu hundumaa amantaadhaan ni sibanna jechuudhaan በጸሎት የምናመሰግነው ጌታችንን በጸሎት የምንለምነው ሁሉ በሃይማኖት እናገኛለን። ጎፍታ ኬኛራ kadhannaan kan kadhannu amantaadhaan irraa fudhanna. Wangeela Maatewos boqonnaa 22 irratti sammas waa'ee kana ifa kaa'ee jira. Kiristaanii tokko ijoollee isaaniitiif abboolii gaggaaroo yookiin immoo qaqqajeeloo akka qulqullicha Phexros kadhannaa isaanii Phaawulos fa'aa duukaa bu'oota Waaqayyoo Xiimootewosii fi isaan akka ajajan ijoollee isaaniitiif kadhachuun isaan irra jira jedha. Kana jechuun immoo nama kamillee fi nama magganame yookiin immoo kan awaggazame faana kadhachuun isarra jiru. Manni kiristaanaa mana keessatti isa faana kadhannaa yookiin immoo akka inni diiguuf kanaaf kan magganame tawaggazee kan jedhudha. Lubichaa fi warra hin amanne waliitiin kadhachuun irra jiru. Kadhannaa yeroo kadhannu warra amantaa hin qabne warra hin kadhanne faana kadhachuu hin qabnu jedha. Inni biraan immoo dubartiin araasiin mana kiristaanaa keessa galuun isheerra hin jiru. Yeroo kadhannaa mana keessattis yoo ta'e waan eebbifamaa macaafa eebbifamaa hin tuqinii jedha. Kunis yeroo muraasa ni qaba waan ta'eedhaaf. Haa ta'u malee akka kadhannaatti akka beekumsa ishiitti jecha ishiitiin waaqa ishii galateeffatti. Kadhannaa dhuunfaa ishii hin dhorkamtuu kan jedhudha. Kutaan 9ffaan immoo guyyaatti yeroo 7 kadhannaa kadhatamuu jedha. Egaa yeroo darbe kiristaanni guyyaatti al 7 kadhachuu qaba akka heera mana amantaa keenyaatti. Yeroo kadhatu immoo maal jedheetu kadhata? Kanas illee beekuun barbaachisaadha. Kadhannaan kadhatamuun gaarii ta'e immoo maal jenneellee kadhannaa kan jedhus beekuudha. Namoonni baay'een garuu waan jedhanii kadhachaa jiran beekaa jiru kan jedhus immoo dirqama beekuu fi baruun nurra jiraata. Egaa guyyaa har'aa kana kutaa 9ffaa waa'ee kadhannaa fi adeemsa kadhannaa sa'aatiiwwan kadhannaa jiran keessatti yaa abbaa keenyaa jennee kan kadhannuuf maaliif kan jedhudha. Kan waliin laallee horaa bulaa deebanaa kan nu barsiise kan nu gorse waaqa abboolii keenyaaf galanni haa ta'u. Torbeen itti aanu kutaa 9ffaa guyyaatti kiristaanni yeroo 7 gaafa kadhatu maal jedhee immoo kadhataa kan jedhu waliin ni ilaalla. Waaqayyoon kan nu barsiise galanni ulfinni teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Guddaa galatoomaa nagaan naa tura.